Waan isin ajaa'iba, magaalaa teenna xiqqoo takka nama danda'u kee ciisa. Nama danda'u jira beeytanii. Fakkeenyaaf nama kana hunda dhaana hama isa daatanii nama dhaana hin jajan ammallee Allah jabaa akkasii qabaachuun jedhan dhalataan lafaa ka'ulleen jabaa akkasiidha ta'uudha hawwa. Nama jabaa jira, bakka nama danda'u dirree sun keessa durriyyee kan jedhaniin. Dabalataan kan na ajaa'ibu, yoo namni lamaa wal lole namni adda dhorkuudhaaf reeba. Inni kaan onnee godhatee reeba, inni kaan ammoo addaan qaba. Maaliif nama addaan qaban? Ani yeroo iddoo otoo kiyyaa nama addaan hin qabani. Yoo namni wal dhahane daawwachuu fedhaan hin beeku. Garuu hawaasa keenya keessatti waan an arge, yeroo hundumaa namni yoo wal lole addaan qaban. Sababni isaa maaliifi? Kan miidhee fi kan miidhamillee lamaan isaaniitu miidhamtoota. Namni yoo nama miidhellee inni mataan isaatu miidhamaadha waan ta'eef adda qabu. Namoonni maaliif wal loluu baay'atu immoo biyya teenya keessattuu, biyya teenya Itoophiyaa tana keessatti namni bakka namaa wal loluun gootummaatti fakkaata. Ebeluun nama dhaana, Allah ebelu faa dhaannee jedha gaaf tokko akkasitti, waan nama sangoo hin dhaanne wararraa kaafnee jedhee namatti hima namni. Bar silaa dadhabbinni kana caala hin jiru. Ati ilma namaa wajjin jiraachuu dadhabdee nama dhaante, namni loon waliin jiraata miti. Re'ee waraabessa wajjinuu, namni waraabessa madaqsee gara Dirreedhaa kana faatti nama waraabessa madaqsee wajjin jiraatu argee jiraan viidiyoodhaan. Ati garuu namaa wajjin jiraachuu dadhabdee lafa dhaante. Sanuu nama miitee nama jabaaf gootee fi himtaa bara. Silaa mana hidhaa taa'uu qabda, ati waan itti qaana'uu qabaniiti, ati waan gaarii sanillee dhiismee sokke. Namni maaliif miiraan dadhabaa ta'ee namaa wajjin jiraachuu dadhabee namni bakka hunda wal dhaanaa? Biyya ta'e Itoophiyaa tana keessatti deemte amma namni maraataa miti, garuu fayyaalisuma. Nama kana kararraasanii addaan qaban agarta, magaalaa tana keessa yoo deemte. Bakka hundatti nama addaan qaban agarta. Magaalaa dhayitee nama addaan qaban otoo hin argin. Maraattotaa miti beek. Fayyaaleyyima kana abbeeraa kee fa'a. Abiyyaa kee fa'aan nama dhaanaa, nama reeba. Fayyaaleyyima beek. Gootummaadha bagaa wanni gadi. Maaliif namni akkas ta'a beeytanii? Biyyoota nagaa ofii eegsifachuu hin dandeenye, biyyoota akka Itoophiyaa tana fa'aa, biyyoota akka Somaaliyaa tana fa'aa keessatti namoonni keessa jiraatanis miira dadhaboo ta'u. Sababni isaa jaallatanii otoo hin taane, sababa namni biyya sana keessatti nagaa isaa eegsifachuu biyyi sun waan hin dandeenyeef, olaantummaan seeraa waan hin kabajamneef, gaafa nama namarratti wanni hamaan ta'u, gaafa agartu, gaafa sirratti wanni hamaan ta'u, dirqamtee nagaa kan kee kabachiifachuuf jecha dirqamteeti nama hamaa taataa jechuudha. Miira hamaa, miira gadhee, miira dadhabbinnaa sana horattaa jechuudha. Dirqama namaa waliin buutaa, gaafa namaa waliin buute ammoo boksii harkaan reefta caccabsattee. Dhalli namaa waliin bu'uun waan hafuu miti yoo wal qusate malee. Biyyoota gurguddatan keessatti illee namni waliin bu'aa bar. Garuu sorry waliin jedhee deema. Biyya keenyaa kun ammoo caccabsatee wal reeba. Maaliif jennaan, namni tokko yoo si miidhe, yoo sirra aane, olaantummaan seeraa siif hin kabajamu. Biyya sana keessatti ifittummaan guuttee, namni bakka gandummaan guuttee olaantummaa barbaada. Namni sirra ejjatee ka'ee ammallee boksiin fuula si batteessee kabeeyta dinnichaa barbareen dhuuban fakkaatu kana hubanna si keessan. Achitti illee namni si dubbatu hin jiru, ebeluun si dhaane jedhaniituma si kolfan. Sababa kanaatiif namni harree ta'a. Bakka argetti wal dhiitaa deema. Biyyoota nagaa isaanii kabachiifachuu hin dandeenye keessatti wanti akkanaan baay'ata. Namoonni gadheen, namoonni miirri isaanii dadhaboo, magaalaan tun guutte sin jedhe. Yoo silaa biyyi sun nagaa ofii eegsifachuu dandeette, yoo nama miidherra loogii tokkoon malee olaantummaan seeraa kan kabajamu ta'e, dhalli namaa bakka hundattuu gaarii ta'ee jiraachuu, waliin jiraachuu danda'a jechuudha. Salphinni inni guddaan kun kan mudatu biyya nagaa fi eegsifachuu hin dandeenye keessatti. Biyyoota akkasii keessaa warri bahan pirezidaantii fi jedhanii gaafa addunyaa dura dhaabatanii haasa'an. Ani iddoo tokko kan na ajaa'ibu.